بوخنا وداني مال الرقور راوس وداني وراوس ميا مقدير راوس جوان قوتي عزوي تامنتي فيسبوك غيرت بريزين راوس با لقوماتا عند تحت بركنا دافي قتلورا هاي guyya tokkos manuma yoo si bulcha namata dhibba tokko keessummaa eeyotti deeytees keessummaati bulte tana amata dhibba himata jarri. Oromoon hundi taa'eetuma akkanuma taajjabaa jira. Namni biddeena si afeera akkamitti himata obboleessa kiyya hoggaa ol lolte. Qaanyiidha tun. Shoof. Qaanyi Mario goonee fi Mario sii goone. A'uudhu billahi minash shaitaan rajiim. Hoggaati naa goote san garaan kiyya akka jibbaa nyaatee ni beeyta garaan kiyya na dhukkubee. Waan ati naa goote san. Biddeena tokko yoo si afeere san. Sitti himataa hoo miidiyatti bahe nuti kana biddeena afeerree biddeena nyaachifne. Ani hiriyoottan kiyyaa tiishartii niin bitaaf. Yoon jaaketa ifii bitadde jaaketa na fakkaatuun bitaaf. Kun yoo jaaketa walii bitte an jaaketa isaa biteefi. Kunoo kanatti nama isa godhee siin jaa barba. Maali namni akkana? A'uudhu billahi minash shaitaan rajiim. Oromoon guutuun teessee isin taajjabutti jirti. Oromoo guutuun isin taajjabutti jirti. Isin ajaa'ibutti jirti. Nama tuqamuu hin malletu hixa waan ta'eef ifiif elektiriika qabatan ifiif itti dhumuu teessan dhaggeeffadhu. Yaa bamballaa filiitiin tokko siif gahaadha. Hai. Biddeena tokko yoo si afeere han biddeena afeere kunoo warraan tana akkana na dubbate ka dhiirsiin jaa. A'uudhu billahi minash shaitaan rajiim. Miidiyaa irratti baheetii bari. Lal. Ish. Namni nuus ni koplaa. Waan akkanaaf irraa dhiisaa badawa. Hollani akkami holle? Way. Kabajamoo jaldiriirsaa deemoo. Maali biddeena guyyee tokko namaa bitanii biddeena si afeeraniifuma. As garagalanii biddeena afeerre jedhanii miidiyaatti himachuun. Namni ati tuqite hin jiru, namni nan tuqe hin jiru, namni ani kun tuqe hin jiru. Akkanumatti 50 buttuun xiqqaa guddaan miidiyaatti as ba'anii ana kayfiifuu dhukkubsatee ciisu. U'uu jechuun maali? Hai. Sanuu maraataa jaammaraatummaa bara waraqaan mootummaa Ingiliz biraatti qaba. Akkanan namni harkaan na tuquu hin danda'u bar. Hayya. Jecha tokko naan jechuu hin danda'u kam? Hay. Isin hundatti hin garsiise. Jecha tokko naan jechuu hin danda'u afaaniin. Hidhatiin isa guuree fixa.
Muhammad Tufaa Dila kana. Muhammad Tufaa Dila kana. Akkana dhiyye. Maraataa Ingiliz harkaan tuquu hin dandeessu. Seerris hin dhiisu. Akkam fedhe ta'uuf seeratu naaf hayyame. Na tuqee yoon isa garagalche seerri nan gaafatu ana. Isa gaafata malee. Waa hundatti na yaalanii na maraniiti naa beekanan. Anii siif hin beeka. Maraatuu kaayyoo uummata Oromoo. Maraatuu gandummaatii miti. Maraatuu nama nyaachuutii miti. Maraatuu hattummaa akka Jawaarii miti. Ta uummata Oromootiif maraatanii tun. Hattuu kanaaf jecha kana godhatan. Hatticha keessan kana. Ilma haadha raawu kana. Maraatuu akka Jawaarii miti maraatuun tiisha. Maraatuu saba bal'aa Oromooti. Maraatuu tokkummaati. Maraatuu kaayyooti. Maraatuun abbootiiti jedhaa dhaale. Tortoraa kana akka maraatuu Johar, maraatuu hinaaffaa, maraatuu wallaalummaatii miti. Kanumaa jecha kana gurra baaftanii 50 buttuun akkana na yaatan na nyaachuuf. Tun biyya Ingiliizi. Gubattanii hinaaffaadhaan. Rakkoon teessan guddoon Johari. Baafadhaa koottaa. Mi'a maraataadha. Mootummaa addunyaa naa beeka. Mootummaa addunyaa. Maraatummaa tiyyaan tokkoon isaa dubbachuu hin danda'u. As dhufee ati maraataanaan jechuu yoo jee amata 22 akka. Akkana fuula kiyya dura dhufee biyya kanatti. Tokkoon isaa akkanatti maas yoo qubanan laate. Maallaqaan an argadhu maas eenyumti nan argatu. Kabajaan an qabu eenyumti nu akka seera biyya tanatti hin qabu. Seera biyya tanaatiin duuba seera addunyaati kun guddaa jechuudha. Ana maraataa kaayyoo Oromoo. Dhugaa maraataadha yes. Hoy. Fayyaan feetanaan hin fedhu. Fayyaan udaan qofa. Akka Jawaar kana faadha fayyaan udaanuma qofa haga Oromoof. Fayyaan amma Jawaar faadha. Ilmaan Oromoo mututu godhee qabeenya ilmaan Oromoo mututu godhee akkanatti hoggaan tokko isinillee akkana maraattan kana. Nu deeggari jettanii hin deeggaru. Xabshii kana abiyyi maallaqa naa kennu hin deeggara. Xabshii kana maal deeggarti Oromoon? Xabshii korojoo guurratee ganda keessa deemu kana. Kanaan deeggara maal qabaayin isa deeggarame? Kana yeddiyar baraataana yeddi. Ako wal shiftiyer. Yoo lolaan taate onni taate tokkollee hin jiru ani bidda balaatila. Abbaa maraataa hojii qabsoo qabee beeka. Yoo tolaan taate onni hin taane hin jirtu. Jaarraa abbaa gadaa qorichi olola yeela. Yaa baleessa. Kareettanii barla. Gurra kana goggootee dhagala deemti bar. Angaalli numaan deema. Saroonni kiyya kana dhagala deemti. Kareettanii bar. Hashaa laga. Hunuun mooda. Humna jechaa deema. Tuun hashaa lagaati.
Kakaf, kakaf. Kana egaan ni gala deemti laal. Hara jarjartana fuudheetiin gasinak. Haroomaaya tana keessattiin sinak hummoo. Naas sirape. Akkaan hambaraatan ta'idii tokkotti waaniin saalfaddu takkaseeti. Hiji. Wai. Meeqame. Wai. Gurbaan gantalatee nyejjeese. Dhugaa. Hummoon akka keessanii. Jawaar Oromoo xuruurse qabeenya Oromoo gurgurate. Har'a harkaa meeshaa kuffise abiyyi. Khalaas. Hoggaa takka beeta mangistii gurguru jaangu. Doktara Lilii irraa baradhuun jeen. Doktara Liliitu beekumsa qabaa miciyyoo irraa baradhuun jeen. Inni beekumsa hin qabu. Miciyyoon PhD qabdi. Doktara Lilii irraa Jawaar barachuu akka qabu. Intala teenyetti kanneen intala san fakkaattu gurbaa kana kanneen jechuudha. Tola. Akkasitti irraa gattaa'ee baratee Doktara Lilii irraa nutti as ba'uu qaba. Ifii beekumsa hin qabu. Hanga kan afraasa irraa barate. Hanga kan afraasa irraa barate. Hanga kan ijoollee Harargee gurratti godhe. Hamma harka jalaa fudhatan. Hanga kan ijoollee Harargee gurratti godhe. Jawaaritti. Caffeeraan misfaa. Qeeroon biyya keessaatti illee ijoollee Harargeeti. Teessatti gurra goote. Har'a harka jalaa fudhatan ijoolleen. Hamma isaa beekanii. Gaafa Harargeen harkas jalaa fudhattee hin jirtu beekadhu. Ati gaala gadoo fiiguu namni sin dhaqqabu. Akkana kaasuuf akkana buusuudhaaf Harargeetti paawar harka qaba. Harargee wajjin ifin madaalchisina. Dhugumaan isinii aduu fi urjiin takkaa miti. Isin urjiidha Harargeen aduu. Laal. Harargee wajjin ifin madaalchisina. Hoy! Harargee wajjin madaalchiftii barba. Hay! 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 Deemu waa'ee Harargee tuulama gaafadhu. Siif hima tuulamni sirriitti. Ummata jabaa akkam akka ta'a. Deemii Wallagga gaafadhu. Siif hima Wallaggi. Maalummaa Harargeedha. Deemii Jimma gaafadhu. Iluu Abbaa Booraa gaafadhu. Booranticha gaafadhu. Gujii gaafadhu. Anaasiti. Deem Somaalee gaafadhu. Affaar gaafadhu. Jeenummaa isaaniitti illee siif hima. Atuu ni beeyta waan ta'eef. Waa ummata qaroomina Itoophiyaa guutuu gaafadhu. Sirbii Itoophiyaa guutuu Hararimi. Hai. Amaaraa fi Guraageen hundi Hararimi. Dubartii Harargeetu qaroomina Itoophiyaa fi deekkatti rifeensa tolfatan akka Mikayaa jetti dibattan kana hunda. Dhiiraaleen akka rifeensatti ciratan Itoophiyaa barsiise. Maal haasofitoo?
Harargeemoo Oromoo hojii dhiigaan tokko malee sammuu Harargeetii fi Oromoo tokko miti. My friend. Maal haasa'itoo? Maal haasa'itoo? Maal haasa'itoo? Sammuun Itoophiyaatii fi Harargeetuu takkaa miti. Maal haasa'itoo? Hayi. Deemin siin jeer ilmaan Oromoo hundi siif himan. Harargeen Oromummaa irratti dammeeyte gandummaa irratti hin dammeenye. Kaayyoon Harargeedhaa Oromummaadha. Gandummaadha miti. Kana namuun nu beeka. Intala Oromoo ajjeefne intala Oromoo irratti ragaa baane hin beeknu. Isinuma. Jawaaruma warri guruupuma jawaar babbaasu kana. Kaleessuma ilmaan mishiinarii jettanii Wallagga arrabsaan baane isin. Daawwitiif safaa xiqqeessan baane isin. Eenyu isin? Daawwitiif safaa xiqqeessan baane isin. Wallagga guutuu xiqqeessan baane isin. Gonnummaan isin godhin maaltu jira Oromoo irratti? Hogguta akka Wallaggaa arrabsitan, hogguta akka Jimma Diqaalaa jettanii arrabsitan. Harargeen fitti isin hin dhiiftu. Hogguta akka Tuulamaa arrabsitan. Kanummaan isin hin ciniinne hin jiru. Sina siraata keessan qabaddaa. Naamusa keessan qabaddaa. Hai. Isin. Gaafa Abiy eenyu isin? Isinii miti. Ka Johaar gaafa Abiy wajjin Abiy jee iji Wallagga haa badduun jenne isin. Wallagga shaneedhaa haa badduun jenne isin. Arras deebitee Abiy jettas. Eenyu gaafa Harargeen akkasitti waan ta'ettu haa badduun jenne isin kun. Jawaarumaaf isinii mika jee. Nama waa isin irraa eeggatu doorsisa. Ani waa isin irraa hin eeggadhu. Dhugaan jirtuun isinii hima. Naamusa hin qabdan isin. Naamusa godhadhaa Oromoon isin taajjabe Oromoo keessa if baaftanii. Bishaan gabatee irraati isin bakka takkan teessanii. Garuma yaanni isin jallise jallattanii. La. Abiyyi namni isin dura buune. Ati.